isin cufini komantii rakkoo hin qabu. Ati gaafi waan uummata haifata deebis komentii cufa. Na dhaggeeffadhu laal. Fedhima isiitiin fedhima kiyyaan wal kadhanneetumaa waliif finnee ilmaan baatii muraasa dura osoo hin argin iidallee nagarree. Iida wajjin dabarsine iidaas nagarree sababa sadii natti fiddee dhuftee naan inni yaadan baane ganama narraa fuudhuu barbaadde galgala na kennitee ganama narraa fuudhuu barbaadde xiqqishu yaadan baane jedhee kanuma bas namni dhoorkateen illee hin jiru nama biraatti illee bilbiltee gaafattee namoonni biraallee ni jira waan isiin taate wallaahi hin beekurraa. Amma kan wallola keessanii haa ta'u kan wallola amma walloluu haa ta'u ijoollee yaaddee na argisiisi jetteeni sitti fiddee asken jennaan galgala yaadan baane jetteeni kanumarratti wal dhabde malee ati dhoogganne jechuudha. Akkamitti dhoogganne silaa naasli koo haati tuni bara haadhaa bara an bakka haadhaa bu'uuf hin danda'u mumkin ilmaan tiyee wajjin taa'ee gammaduu danda'a si galee ilmaan tiyee garuu gammachuu dhabuu dandeetti. Ana wajjin osoo hin taane haadha isaanii wajji turan haadha isaanii beekan si galee guddinni kiyyallee akkasii miti ana haadhaaf ilmoo nama garagara baasullee miti si galee miti kun haadha biraati si galee. An akkanatti sirraa hin fudhadhu akka biraatti sirraa fudhadhaattu dhufa malee na fakkaata malee kun miidiyaa gubbatti yookaan namoota yoo sadarkaa waan akkasii yoo taate malee uumaa waan biraan waan of keessaa qabu takka illee hin qabu wallaahi summa wallaahi an dhorkanneen ilmaan isii. Ilmoo xiyyaa dhabuu danda'u akka guyyaa duraanii sanitti tartiiba godhannee haasoinne ilmaan xiyya laaluu qaba waan jedhu qofa jala muree itti hime atillee anillee laaluu qabnaadha. Mirga itti qabdi mirga isinillee mirga itti qabdi anillee mirga itti qaba ilmaan tanatti si galee ilmaan tennaa guddifadhuudha homaan jenneenan malee wanni ani haadhaaf ilmoo gargar baasu hin jiru ana bira ana caalaa isii bira yoo jiraatte ilmaan tii kananiitee naa guddatti ana bira yoo jiraatte har'a daddaalachaa dandeetti waan fedhayyuu godheeffane osoo kawaa godhuuf hin dandeenye miti osoo warqii uffiseeni anumaa godhuuf hin danda'u bor daddaalachuu si galee haadhumaan tolte ilmoon. Kaleessallee abbaa faawwanni kennallee si galee nurraan hin baane wayita garagara baanillee abbaan ilmoo fudhatee haadharraa deemu nagarreenu. Waan kanatti maal jetta? Waa takka rakkoon qabu jedhin isaanumaan fandi haa godhan malee annama ilmoo 80 dhaluuf qophiidhaan. 80? Siin jechaa tureemi ilmoo 80 ol fedhaan yoo rabbi naa kenna. Zafirotan keessa baay'inaan ka tokkoffaa ilmaan meeqa qaba? Takka illee naa ta'u jaartii lama sadii argata. Faamilii kenna keessaa. Jechuun abbeeraa, akaakayyuu, minaamin eessuma waan akka takka baay'ina ilmaanitiin tokkoffaa meeqa qaba? Wallahi zaman askaluu kanan beeku warri faamilii haadhatii nama 30 wayii ka abbaa kiyyaallee akkasuma dila obboleeyyan bichaan nama 30 wayii ka haadhaa fi bakka tokkotti shanxalchuu rikaardii Oromoo cabsite kana baay'ina ilmaanitiin warra 30 fa'aa qabu jira cabsuu qabda. Laazima kun. Wallahi cabsuu qabda. Yoo xiqqaate 50 dhachuun yeroo kuran beera kuran qofatti dhachita bara yoo takkitti illee hin miidhamsiin. Kudhanitti 5 dhalchinaa 50 wallahi. Beekamaadha. Awwazu billahi itti takka 8 wallahi. Tokkotu nagaa irratti bunabii kennatti dhaqee jira. Sheekota bakka waan sheekonni jettu sinitti himna. Ani illee ustaadha sheekaa mitiin. Sahaabaa tokkotu nabii kenna dhaqee ramadana dhabu. Eenyuun firoonfadhu yookiin eenyuun hiriyoonfadhu jennaan ummaka jedhe. Ka itti aanu hoo jennaan summa ummaka jedhe. Ka itti aanu jennaan summa ummaka jedhe. Ka itti aanu hoo jennaan abuuk jedhe. Kanaaf haati akkuma amantiititti harka sadiin abbaa caaltila. Haadha abbaadha. Sadarkaa sadaffaa arfaffaa irra jiran. Garatti baatte, duudatti baatte, itti beelofte, itti dheebotte. Itti dhamaate, itti huqqatte, namaa gadi itti taate siifuun ijoollee tana. Suuraa isii ka ammaatii fi ka duraanii argitan jechuudha. Isa dhugaa rabbi. Haga firee amaan yoo jaalatellee namaa gakka itti ta'e ka garaachi isii itti handhuurri isii itti ciccite isiidha. Haga feetee baddullee yoo taate haati ofii badduu hin qabdu bara. Haadhaaf bishaan badaa hin qabu bara. Ilmoo isiitii leenca gaariidha yoomiyyuu. Amaan immootu wallahi kakadhee isinitti himaa.
ዋንቲ ቆጥቆ አረማለ የመጨረሻ ካይሮ ከሰ ምስኪን ሰው ነው በጣም ደጭ ህዋ ከፎን ኢዳ ዮኛተ እንዱኩም ነው አማን ወላሂ ከከደ ዝልቲማ ኢሲዱራ ራ ሳይባናብን ሰው አሁን ቱክቱክ አላቸው መኪና ዝምብተኔም ጅራ ምንም ጭቅጭቅ አትፈልግም ኦቦሌቲቲ የዮ ኢሊሊ ኮፊያና ከማስረት ኦልደር በኔ ኩለት ተሰበ ጃርሳይ ከሚዲያ ረባብዛተ አቲ አረ መኪነቲ አረ ቲክቶክ ኢቲ ኦሮሞን ሲገርጋራ ኑሌ ሲብራ ጅራ ሲብራ ዳበተኒ ወን ያስረቲ ኤቢ ማነ ከታት ጃርተ አፋን ከቶ ሎላን ገባፍተ አከረመ ኢልማን ከድራ ወኖ ታይ ጎረቱ እንጅሩ ስላኑ ብረን ጅርቱ ኢልማን ከ ባርባናን hala ወሳላ ኩኖ ካኑማ ወር ሚዲያ ራጋማ ገመና ፈርሰን ሞቱ ፕሊዝ ujoollentuun ilmoota akkaami lamaami sadiimi shani ganda guutuudha waan haganaa oromoo taaneef walitti iyyineetiin asin geenne malee kun baajata mootummaa barbaada ujoollee tanallee ijoollee xiqqoolee rabbiin daa'imummaan ilmaan itti kenne kana rabbi akka fedhe dalagaa addaan fageessina warri miidiyaa wallahi warri miidiyaa kana sodan warri miidiyaa ujoollee kana addaan fageessina soddaateeti fuula kuula chaan jirtu maa ergataa ooltate akka yookiin lakkuudha